قلوبنا ما خيس جرتو دبتشو هنديسو خندو بني خلما الدنيا الرجال يقف رب رحمتها قولونا ما جوهاكو وانو ما أنا أجائبي في وانو ما توكو خانين أركران دبدا توكو أن أرومو الدون كباجاه الدون جالد وانين أروموتيف ودون تاني كما كانت أمني أرومو أمتا كباجابا أمتا جالة مالا أمتا نمت تنبوني هك أنا ما تسنبوني أمتا هك أنا ما في الرأيقو هك أبي ننسات اللي في الرأيقو هك أنا ما أفضون تين هك أهون جفا أمتا في الرأيقو مني أرومو أمتا قاريدا مال جتشو برباديتي هقا وادو بنو ركو جرتو رادو بنا حال جرور رادو بنا أمت أرومو هيغري ساتف دبنا يجولا وان دبرك سينا ديفني وان فول دراتي خلي مال هجنة أرى مال هجتشا جرى برو مال هجتشو كمنا جنة تجو عليكم سلام ورحمة الله وبركاته أن هيو الأوجاج أن هيو خدو جوجر خليت الرواس الرئيسو خوا الره هجتو أن برو أفوت المامتين بيها قالوا هيو نخيني خما خوان الترجن أدول الأسيمة تنسو خوان نمني جؤون جانين جو خوانين جو خنا خيسة تميت دامارتنا رفاهين جنة هيو رجان قافنة هيو جبيونا ما ربس جانين ما ربسو خيفي رجات وقركان كمنة هيو جاني هيو علمنا نمني هركساتني بدك أبتون أركاية جولا خنا فوان قوتاني في التجافة ما فلاد لا نمني وانا ما توجرو خنا في نمني كرمو ولي سنجرو يتشوبر بعدتي وان بكان توريني أدي بيرسو ما رمو كنو جوان توكو خنات تو إيسته مالفته أكملته إنولينته جس سجافة توجا ليستو كرمو فودي وانا تجيستا كاي جين فوداتو ورما يجبينا ما رب سخون وما ما تنسخون ونكون إيسته يومته إنيو قولي إنولينته جيت اللي قراتو يتشولا غري ديماني خانو يفيساني تي قيصر كماني يتشولا ورما تنسوفي ورما تنسا جيت تيربوس يتشولا خانو مرة في داخل مدى دولك إن داومنا توكو جراخا ورّو الله نياتين أرمو رديمو جرهون وايد رينواتنو جول والكباتي ميديالين ورّا سوماليهون أمة كينيا في أمة بدريد وكيس أمة كينيا ودين جراتو خانا جدوتي هفور إسان بناجران غاري دامتي خانا في أرمون يروهون در نانا وجرانت أورنسيك أباجو أبا مالي فينجي خانا نمني إجي غارة دوبتو أن أغررت إفكي إجان قرين إفكي سافورة إجي تغارة دوبتو أن أغررنان واتكاتي وان بيتو يجولا أمني الله ينياكون أمني ولينجرانو بيوت الله تراهي دانوني أركتان أما مقالة درين أواخيسا سومالين إبدان قبلين جرتو خانا رقم ولين ديمنا يجول نانا وشني لي خانا ميشاني بدا خراك اللي ليشاني تنس انت خرا جبوتي تنس انت يجول أما واي أما فيلم وانا أما ديمو جرو خانا رتي مري بيالو يساجاني مري أرومون كيسان جرتون تأبو ما في الإفولي أرومو في مرتيسا جرتون مراتا في مراتو نتشوريك أبا مني هيون أرومو بيخان أرومو أوجيس أرومو توكيسان جر وري مرتيسا جروهون وري الله إنيا كمل لا رجرا مال إيه فتنا جرتي ورا أوجاديني فور رئيس خنا بليلان يولال تجافي الردواتي جان جافي الردوات هي فني جافين تون يدرين لوا في بولشته يوخان أكجرتتي الرق أبسوينه أكسومالو تخاني وجين لفبلفنا في أكفي فين جرانو جان وان تكوني زيادة جيس أورومو خالي سغربان أورومو توكو مقالا جيجيغو خيستي مال أسيغو تجاني هقاتو مني سوشال ميديا رقردي سنقرتاني يجول أورومتي تيتا كتتيسي واغرغرتو خنكيتي متما واغرغرتا جاني هقاتو من إنقدتو ريجا جول بيه إثيوبيا جامتو تانا خيستو which I don't recognize أما قاسن بيه تانا خيستي أورومو بكا ديمو سبلتشا أورمون أمو أبا في الخيسو ميستي أكفل إجراء جسون كون
Oromoo haga yoomiif isii baasuu ta'a. Uummanni tokko yookaan wal kabajee wajji jiraata yookaan wal sodaatee waliin jiraata. Oromoon akkana isii tuffachiise irra mootummaa biyya Ahmad Kajaan kana jechuudha. Takka warri kun ol godhatanii Oromoo dubbatanii beekan Oromoo silaalanii beekan jechuudha. Arra Oromoon naannawa Cinaasanii buqqaan Oromoonni ona jaarsoo keessa buqqaan kan Jimma keessatti katti jiru ni agarra. Kan Elubaabur keessatti inuma khati qoyyaa qabu warra karaa Wallagga lixaa naannawa Beegiitii fi lixa Shaggar keessa jiru kana khati jiruun saatillee fooyyeedha jechuudha. Ka Wallagga bahaa jiru faanoo irra bobbaasanii waan godhan agarree jechuudha. Ka Jimmaa fi Elubaabur jiru bishaanii fi beelaan dhumaa jira jechuudha. Guess what? Garuu Soomaalota naannawa Afaarii buqqaasan, Soomaalota naannawa Zeyla'aatii buqqaasan arra dirree dhawaatii fi naannawa dirree dhawaa gassafaraa jiranii jechuudha. Oromiyaan isiidhaaf abbaa biddeenaati Oromoodhaaf nama biraatiifis abbaadha jechuudha. Waan tokkoon jechuu barbaadan naannawa dirree dhawaa. Arra dameen tikaa alagaa harka jirti. Bulchaan kantiibaan alagaadha. Abbaan seeraa alagaadha. Itti gaaf dhibbarraa dhibbatti warri waan kana kontrool godhee jiru warra biraati. Oromoodhaaf kana booda maaliifiin hidhamee niin ajjeefamee maali carraan qabdu jechuudha. Akka fedhanis ajjeesan akka fedhanis ukkaamsanii jechuudha kana booda. Kana maalirraa hin jee halee nama gaazexaanyaadhaa fi hin ja'a Yaasiin Ahmad Yaasiin nama ja'amu gaazexeessaa magaalaa biyya Kanadaa magaalaa Edmonton jiraatu. Akkamitti siidaan Ali Birraa dirree dhawaa keessa dhaabbatee jee nama hojii falmaa ture jechuudha. Namni inni hojii falmaa ture kun ilma Oromooti. Abdul Aziz Zensiyaa namni kun nama Iris as keessaan hadha'u jirtaan ittiin bilbilin. Gurbaan kun qondaala hojii mootummaa hojjeta ijoollee teenyita gurguraati. Miidiyaarra dhiheessee Oromoo xureessee akka inni an Soomaaliyaan akkaniif hin jiruuf dhiibaa ture. Garuu gurbaan san waan dhugaa jiru dubbate waan haqa jiru dubbate jechuudha. Oromoon eenyu kate Oromoon uummata akkam akkate. Oromoon akka naman dhiibne. Oromoon lafti tuntiyya hunkiyya ji'ee Oromoon uummata nagaa fi dadaa Oromoon uummata hojii jiraachuu danda'an warra hojii dhalannee hojii jirru jee deebiseef jechuudha gurbaa kanaaf jechuudha. Ahmad Yaasiin kanaaf. Ahmad Yaasiin kun dhalataa Ogaadeeni. Bakki inni itti dhalate Soomaaliyaadha. Ka ammoo Ali Birraan akkamitti siidaan Ali Birraa dirree dhawaa dhaabbata ka jiru kanaa jechuudha. Dirreen dhawaatuun eenyuti yennuu wal gaafanna. Arra dirree dhawaa namni kileem godhutti hin jirre yoo jiraate hawwiyyaa qofaa jechuudha. Akkuma gartee isaan Ogaadeen nuufi isa jidduu ilmi tokko hin jiru jedhanii dhaadatanitti nuufi gurguraa jidduus ilmi tokko hin jiru. Yoo duunenuu wal awwaala, yoo rakkanenuu rakkoo waliin baha, waan feenu cufanuu wal ta'a jechuudha. Yoo wal finnellee akka itti hojii jiraannuuf akkatti gumaa walii kafallu qabbeeyinaa jechuudha. Tanaaf warri miidiyaaleen Ogaadeen kun gubbaarraa hanga jalaatti dirree dhawaa keessatti lola duguggaa shanii kayaamaa jiru warra kana jechuudha. Warra miidiyaalee Ogaadeen kun godhu kana. Amma lafti Baabbilee an amma lafa Diida Waaleet keessa deemeen beeka. Diida Waaleet funyaan biiraa naannawaa natti dhadhadheerraa fagoodhaa miti. Lafa jaarsotana Diida Waaleet dirree Baaduujii laga Mixeejii naannawni kun cufti lafa ona jaarsooti. Naannawni kun cufti yoom fuudhamee ona Ogaadeen ta'e. Haga gad dhufanii amma waan nama ajaa'ibu daarimu mana namni hedduun ni beektan. Daarim jedhaniin daarim magaala deegaan kan Soomaalii daarimu yoomta Soomaalii taate. Waan sirni kun Oromoo godhu jiru tokko lameenni dubbachuu hin dandeenyu jechuudha. Garuu an waan tokko ittiin amana. Oromoo yoo jabaate, Oromoo yoo wal qabate, yoo wal dhagahe jijjigallee deeffachuu danda'a. Jijjiga jechi joo hundi kineerii Soomaalii keessa hin jiru. Jijjiga lafa Oromooti. Lafa ilmaan afran qallooti. Ona jaarsooti. Tanaaf gurbaan kun gaafa fedhe ijoollee
أفرن قال له جاول جارسوت أنا في ذي درك إنه تصومالي بجاي جي أحمد ياسين كن ميديوم صومالي ولي قال يولالتن أكما في مقدشة تجرته مريحة مجرتين هو يجاني والفتاة هنسانيتي أرى اللي درين أواخيسة كان من والفتو خافي الرجل الجراني يجول تناف أن أمر لي غنين جو جنة شانن رفقة we don't know وانتم بينو نتخمد دبتوخنو قلقل غن جراتشو خينيان بينو ما عرف دبون كنتين يارك ربي جرت هارك خينيان جرتو خناف خيسافو درجقوني أرومولا وري قافة فينشلك أبصو فولدورة ديما تورتان وري سبونو مان كيسان بيك كمو أبوتي تينيا تانان شمران تانان جولي درا تانان إفدقي فتشا ديما إفدقي فتشا إفو بتشا ديما هالي ديمو جرو هالو نتجل جنة أسني رفنو متي يجولا خانا قبوما وليه ما ديم أرى ورى بدريدها بكبونة جئت بارلما سندك نشوفتي ولينا قرية جولا لفمري سندك أبان بيا أدو جرو أينو كبيا ساتر مرياتو نافين قروان سرني كون نمتي قوان أوروموش ألكيس يوخان غافي أورومو خاص أجيسو دنده بليسو دنده هيدو دنده فنسو دنده معرف جلق أباس بيسان كيست هاي اللي في داتي في هاي لمارم قبدا فهاته مامو مزمر فا غافي بلبلتو أورومو تيسان كاسانيتو سرنا سمراتشي أكا غوتان كون أمانغود إيجولا سرنا سانكا غوتان كون أمانغود الرلة والنديمو جروان سنران أداتي متي بيا نمني برا خيسا مرقاق أبو أورومون كيسا دوباتشون دندنيا خيسا جراي جولا وان تكون وليادة تشيفنا أما نمني دريد أوا قفلا لامتي دريد أوا آنو تميك أكيسا جرا بكي ننترى ردلين كيسا جرتي جولا بكي هاركي سجل تمي سجل توك أن سجل أورومو لا أنا ننترى ردلين أس كيسا جرا كون شفتي أبابراتين كلام تايجو ناو نسان شفتي أن ونين جو جبابو متي أرمو إجابناتي ولا لوك أبا إجساتي قلبي ساتي ولا لوك أبا خديه مخرس فارس شفتي كانوا مبول لسيقطو نمني أما بيسان بولش أبي أحمد أفان ساد ديما رمي آواتوري قارو أفان ديما جنة سديت هالا مجيفتي بول ليسن كيسانك أغرتاني أجولا warri kaaba odoo gadin dhoysin odoon xiqqeessin nuutu akka itti biyyatana bulchu jiru qaceelfama kannaafi jira nuutu roadmaappii kanneefi oromoon tokkon dubbanne harka dhoytan gaafa waawilti midiliksini dhaabu dhayxanii harka dhoytan gaafa maal jee kolkolee godhu cufa harka dhoytan isin أسرت اللي يجون نوفا ما أعرف سبعة وانجا وانتيف سبعة وانجا ما قال أنا نجرو خنا رفينا متجهون أفرانياتني جرين كيسان فان أفرانين ودو مكينان إجتين أفرانياتني اللي تنبكي نجرو والتجبات الرجال فسيس نتور ممنها في خيسة الرجال ما أعرف سر نمتي بي ألف كيسة إهاديكم ما خيسة أصدبر وانتيف إساني الروان أدابو أمجئ وانين الله اللي في ججول نمني أورومو سي فارسو شفتي وان غاري دسيقو آميتي أورومو خجل جبس إلاغو يانغارا ور أورومو فكاتي أفامي فتادي تريجول ور إيغان أورومو هجين ساني مو هجين ياباتي يجول جبابو ماتي أورومون جيجيغا خيسو نجي أنجراتشون دندينيا اتتومامي باردار كيسو نجي أنجراتشون دندينيا اتتومامي نانا وغامبيلا تجراتشون دندينيا قجاتو قلبو نمر إبالا ما أوليباتي بني شانقول كيسا تكاسته أورومون إيسا جراتشو دي ميغرين أورومو مالتا عرفين فيدني خيسا أورومو را
warra kililii shaniitiitu nagayaan jiraata jechuudha. Garuu jijjiga keessatti ijoolleen teenya akka taatu jiran jijjiga keessatti Oromoorra Soomaaliin Ogaadeen Amaaraaf jilbiiffata. Ni jilbiiffatee miila isaa dhungata. Maaliif yoo isaan nama isaanii tokko tuqan magaaluma san keessatti warri Amaaraa nama isaanii 5-6 tuqan jechuudha. Akkana namniif kabachiisaa jechuudha. Ati bakka deemtu baby cry ni boocha. Akka namni si kabajuuf godhi. Akka namni si sodaatu. Si sodaachuullee baatu akka namni si kabajuuf godhi. Politishaanota Oromoo akka qilleensaa olii gad deemu gaafa fedhe ganda Amaaraa, gaafa fedhe ganda Tigiree, gaafa fedhe ganda Soomaalii isaanii wajjin maraamartoon dhawatin akka sabaattiif kabachiisi. Maybe nuti warri afaan Soomaalii beeynu kun waan isaan godhan waan hogguu dhageenyuuf garaan nu gubataan se'a. Waan isaan Oromoo irratti hojjetan waan agarruuf garaan nu gubataan se'a. Dirree dhawaa keessatti ummata waliin dhalate waliin guddate wajji jiraate jireenya keenya guutuu dhiini keenya wal keessa kaan eessumannuutan kaan adeerrannuutan kaan sodda kaan dumaashi Oromoo fi gurguraa jedhanii magaalaa dirree dhawaa keessa dhiini isaan gannaquudhaaf hin tattaafanne hin jiru jechuudha. Kanaaf waan goonu dammaqiinsaan haa goonu haa laallu waan goonu. Arramal jechaa jiran kantiibaan nu ta'e abbaan seeraa nuyi abbaan kanaa kana nuyi Oromoo ija jabaattu ta dirreen dhawaa Soomaaliitii miti jettu eliminate godhuu qabnaa jedhan jechuudha. Ammoo gaafa sadaqaa kadhatan obboleeyyan keenya ka gurguraa if dura kaayan. Gaafa fedhan ammoo isaanuma kanattuu garagalanii soorraa ijaanii arrabsan. Achi garagalanii dhufanii dirreen dhawaa ta Soomaaliitii ta Soomaalii shananiitii jedhan. Soomaalii shanan maal gooti dirree dhawaati? Maal qabdi Soomaalii shanan dirree dhawaati? Dirree dhawaati jijjigaa uumaan qabdu. Wasalli isaanii kan nuti beeynu dawwalleedha. Dawwallee irraa dur kutubleen dhuftii jechuudha. Kutubleen dhuftii dur. Wanni Jabuutii taa'ee mootummaa Jabuutii keessa taa'ee falmaa dirree dhawaa keessa gaggeessuuf maaliif? Amma magaalaa nuti jirru tanatti ganna shanaa amma namichi isaanii fudhate ani biyyuma fedhettuu namni yoo walii jiraate biyya tokko keessatti namni dorgomuu danda'a jedhanitti amana. Biyya nuti jirru tana keessatti biyya Ameerikaa kana abbaan fedha ka biyya tana dhufee heera biyya sanii eegee waraqaa biyya sanii qabaatee heera biyya saniitiin bulu dorgomuu danda'a. Yeroo hanga isaa murtaa'e san gaggeessuu danda'a background checkii godhamee jechuudha. Garuu Soomaalonni biraa warri Soomaalitti guddoo jaa warra Ogaadeen kana ka eegee dhiigaati ka dhiiga namaa gannaquudhaaf amammooti yeroo hunda isaanii fitinaa 77 ka dhandhaare isaanii jarri kun amma magaalaa nuti jirru tana walitti dhufanii akkamiin naannawaa dirree dhawaatti Oromoo eliminate goone humna Soomaalii lakkoofsa ol kaafne referendumii gaggeessuu qabna jedhame maalleen hedduun fanditaa jira jechuudha. Lamada horiin bahamee gurguraan akka bakka lama cabxee humniti guddoon akka isaan jala galtuuf ka carraaqamaa jiru biyya alaa tanatti jechuudha. So Oromoon waan godhu itti dhiyaatu qaba. Oromoon waan godhu wal mari'achuu qaba. Nuti akka uummata biyya san dhalateetti akka Oromoottis taanaan nuufi gurguraa jidduu ilmi biraa hin jiru. Nu wajji dhalate nu wal beeka. Yoo isaan dirree dhawaa waa ta'an Magdishoo irraa dhufeetii miti hacinaa dhaabbatu. Anuma ta'ollaa sadiitii jechuun maaliif wajji dhalanne waan ta'eef hidda dhalootaa waan taaneef. Kanaaf warri miidiyaa Soomaalii kun silaasuu taja'anii gaarii. Miidiyaa warri Ogaadeen qabu biyyarraa hanga alaatti jala deemaa laala. Akkamitti Oromoo balleessinaa qofa. Liyyuu Hayiliin Oromoon weerare. Ummanni Oromoo Soomaalii kana godhe. Dirreen dhawaa kana taate.
amma immoo siidaan Ali Birraatu buqqee dhaabbate akkami siidaan Ali Birraa dirree dhawaa keessa dhaabbachuu qaba aja'anii lolan jechuudha. Tanaaf maal godhuun nurra jira siidaan Ali Birraa magaalaa Jijjigoo keessa dhaabbachuu qaba. Handhuura Jijjigoo keessa dhaabbachuu qaba jechuudha siidaan Ali Birraa. Kanuma jara keenya kanuma garaa na gubee waan miidiyaa isaanii kana jala deemuuf hammana dubbadhee ijoolleen teenya karaa Jijjigoo miidhamu jirtuu fi ta Soomaaliyaa keessa miidhamu jirtu garaagarummaa hin qabdu. Garuu biititu mootummaa tokkoon bultii jedhan mootummaa federaalaatiin bulti. Isaan Oromiyaa keessa deemanii akka fedhanitti yuutubaroonni isaanii ilaa haga Jimmaa dhaqanii waraabanii waan godhu jiran ni agarraa jechuudha. Garuu Oromoon Hargeysa dhaqee magaalaa Hargeysaa dhaqee yuutuubii irra waan tokko waraabee gadhiisee feesbuuk irratti haga ajjechaa lubbuuti isaan barbaadanii jechuudha. Mirgi isaan guutuu kannanii fi Oromiyaa keessa deemanii Oromiyaa baharraa haga carcar Harargee baharraa haga carcaritti haga Jimmaatti viidiyoo waraabanii lafti tun silaa Soomaaliin maltee jedhanii bar waan ajaa'iba isinitti lafti tun silaa Soomaaliidhaan maltee. Tanaaf Oromoon yoo if kabachiifteessi yoo gartee akka simitaatti akka kaarpeetaatti afanii haanarra deemanii yoo itteessi jechuudha. Yeroo nuti dubbachuun dhiifnu waan uummata keenya irratti as deemu ni dubbanna. Keessaafuu warri Ogaadeen kun daangaa dabree Oromootti afaan dhaqu jiru. Oromootti afaan dabraa jiru. Miidiyaa isaanii ka biyya keessaa dabru killilii shanirraa yoo mootummaan jiraate ummata kana jidduutti yoo wanni tokko dirree dhawaat taate ka itti gaafatamu namicha killilii shanii kamataa buqqee kanaa jechuudha. Kamataa qaruuraa salliixa diban fakkaatu san ka hoggaas shinniilee dhaqu isa wali qabee akka dirree dhawaat irratti Oromoo irratti lola gaggeessan fedhu gorsu ka karaa kaaniin liyyuu haayilii isaa bobbaasee naannawa Asabootitti ummata Oromoo ficcisiisu kana ka ammoo qaceelfama kana kannuuf Shimallis Abdiisaa mootummaa Abiyyi Ahmad sababni kana je'eef silaa isaan keessaa hin qabaanne namichi kun torbaanii guyya 3 guyya 4 shinniilee deddeebi'ee Oromoo irratti shiran dalagu silaa isaan keessaa qabaanne haga carcar deemanii ummata nagaa hin dhawanii jechuudha. Kanaafin kana jechuu barbaade fayyaa ta'a.